موسى مالف ديجر سموتم ما بكمتي قفصون تين نديجر كينيا تما ورجما كابو في ورجما كما أمي تبارك جما فلم حواسني كونوا مالي بيجا مالك وان في دوجيتو so at policy level itu berarti wani jima ka kanyang kun jira lama fa wan do isan o banjira go ma ka bijolen tun wana dadda wani fidani di jima kan ni balle shi ne jani yada go nu ti china nu jima ka mo kan ubara ko ban china nu lega ka to bar ban west ke isa यार लीव रख देने आ जाएगा kabenya kenya नहीं जाने jima guddan ne bar jima gurwe tu bar kenya inuma gati ko ya do fejira so namni kenya gurmae lobi cima jara chula kaba mutti guto tori ko rasa to jattan gurmu dimma jima ratti social media ni dubbat motumma lobi godu biya kesa biya alati kandalo jaru barbaisa ju kanaf mal wafan amma wala ma midu jiran to ko ni mal jeni oro fray jankun kun samicha awada ka gode jima awada mama wonte galin jima awada gurwa murarufu katita oromia daka زمان ويانا الرقم صويني فدرال جلابا جمان أوداي فقرامو primarily مقالة أوداي جراتو مقالة أوداي تجاجلو كبا كارتنا يتشرا قرامو ساتاتو وانتي برا اتيانسي حرر جيب هاتي اتيانسي أورومي أنا اتيانسي إثيوبيا لايتو أورو فريش توفتا ساميتشا الرتكب ساميتشا وانا ما شوفير الجزريف كراسا نرد ما الجزريف شوفير جماع وهاجي فمي روندا واي مافيان روتاسينيو وجي مافيا جرا لما فا جيما كان ديسكريج بوك بربادن eventually لما مزيدو بربادن قوم ماذا لفتي هررجع كمدي راف كتاب بايتي كارا جلي زيران كمدي ومشون برضو دي بكتو كتير هررجع كمدي جلي زيران أهوات من باسو so كان ديدو في الركاب ساورو كبرباجي تلا مافيا ده هررجع نجرا जब हमने जिर्रा खराब डाबते बल्लो ना वानी डाबे मॉर्निंग कबा I'm testing हादसा गमा नहीं जुखन एक माला को राजू clearly I have the image amma san ero rata ero etinena garumo wanni jimada wan khara burto de dali adama jiddu su ko son tain akka police diti motumma Ethiopia አለንሻ haram ጀቹ ዳቡ ደንደው ለቀበ ጅቡቲ ወጂን ክሊርሊ ኔጎሽት ጎዱ ከማ ዋንጂ ማረት ሶማሊላንድ ወጂን ክሊርሊ ኔጎሽት ጎዱ ከማ ሀሪኖ ሶማሊላንድ ኢትዮጵያ ጅዱ ጅሩ ረቲ ዋይ ቢሻኒ ቆማል ካሳያሙ ቆ ዋንጂ ማ ሀሳሙ ደንደው ለቀበ ሶማሊያ ወጂ ሌቨሬጅ ቀምት ፈየደምነ ጂማን ከኛ ገቲ ወያዳን ሐለቆና ሙላፊ ደልደላ ከኛ ተጃጅሩን አካ ገው ጎቹ ረቲ ሄዱ ወርባይቻዳ ያይም ብራቲን ታርሲዳን ወል ካፍቴ ነጋፈቴ Budin arsitis, budin arsi rane galle, wala gerra egalte. Namoonni hedduun arsi jettan amma hunja. Gaafa dura wala rabshaan wallaggaatun eegaltu walga'iilee dura namni godhe hanga wallaggaa dhaqee hanga asoosaatti dhayitin rakkoo sana hambisuudha. Nu har'aan eegalle waa'ee rakkoo uummata keenyaa. Sababa Oromoo tuffataniif abiifaan they took Oromo for granted. Beete deetu Oromo bilisa isaan baaftisanii tuffataniit irraan tarkaanfatu jedhanii ijoolleen caakkaa seente. Ijoollee isaan dhabamsiifne jedhaniiti wallaggattis shiftaa dhaquudhaan dura dhalattoota Amaaraa ajjeesan. Gimbiitti bakka adda addaatti. San booda dhalattoota Amaaraa kanaan iftiisaa jedhanii hidhachiisan. Giddaa ayyaanaatiif eebantuu fi bakkoota adda addaa azaabat kan jijjiire waraana mootummaan bobbaase ka fakkada abdiisaatiin hoogganamuu fi faanoo bizaamoo jedhamu ka mootummaan hidhachiise bobbaase lamaan kana kan uummata fixee jechuu gara lachuurraa. Waggaa lamaan dabre kana marroonfaa jijjiirama tarsiimoodhaaf fidan. Jijjiirama isaa tarsiimoo isaan fidan maali? Amma booda beegii fi gidaamitti Booranaa fi Gujii miti yeroo irraa yoo nu godhuu qabnu naannoo magaalaatti kan jiru humna qaban akka jirutti Shawaa, Arsii, Harargee Lixaa Gammolaan, Arsii lamaan kanatti fidan jechuudha. Keessattuu Arsii keessatti humni Arsii keessaa sadarkaa akkamitti dhaabbateen isin hima. Tokko gaafa nu hidhan san manguddoo abaa'oo durtan sana gahan nama mana teessu cafaqan. Jarri duruu qawwee beekaa caakka gale takka ja'a. Lammaffaa
qeerroo tanatti hidhaanii hidhaa hoggaa baay'ata du'arra haftee ni fixan ijoolleen sun manguddoo bira dheeyte. Taanoo maal godhan beektaa? Shanii tana gosa qoonna jedhaniiti. Shanii Wallaggaa, shanii Arsii jedhu qoonna jedhaniiti. Nyaatanii warri diyaaspooraa Wallaggaa shanii qabdi nuti ni qabna jedhee namni jaarrachuu eegale maallaqa gubbaase. Shawaa keessattis kanattu Harargee keessattis gaafa ni dhaabee dhufu kanaan arge wanni calli waa'ee nagaa dubbachaa ture balaa akka qabaatu jechuudha. Amma wallallaaqee jira. Lolli badda Arsiitiif baddaa Shawaa seenee hin ba'u ibidda qoboota keessa seenee. Haala teessuma lafaatirraa riphee lolaan hoggaa socho'u rakkoo nyaataa akka gammoojjii Harargeetiif baaleetti rakkoo nyaataatiif bishaaniif hin saaxilamu. Bishaan bashi midhaan bashi. Amma akka Wallagga godhan san godhuu barbaadaniiti asitti humna riphee lolaa garee kana gad erganii Amaara ajjeesanii Amaara hidhachiisu jiran. Naannoo keenya maal meefan ni beeyna. Ijoolleen turii ni beeyta warri naannoo keenya dhufu. Amaara hidhachiisanii hidhachiisanii rabshaa kana keessa seensanii jiran. Maali boqon? Kanaaf amma kana kan godhu jiran ni fashaleessina. Irraan akkaataa itti fashaleessinu maali? Kontekstii hubachuudhaan amma aanaalee lama karraa isaan irratti deeman isin hima fakkeenya. Aanaa seeruu aanaa isa kootiin qotorbaan kana namni irraa dubbatu jiru. Lafatti miti. Aanaan isa koodha keessattuu lafti caffaa ijaan sun ni beeka miilaan dhaqeetiin beeka. Harargee gabbuudhaaf. Arsii gara gatii gara gololchaa kana gabbuudhaaf. Asiin Shawaa baha gabbuudhaaf. Arsii baddaa calaalu turbuudhaaf lafa teessuma hedduu murteessaadha. Uummata naannoo zanjiru san walitti buusuunii fi tokko tokkorra hidhachiisuun bara Haayila Sillaasee irraa kaasee tarsiimoo ture jechuudha. Gaafa qabsoon Oromoo takka jettee dhalatteerra elemoo Faayisaa Qawwee dhukaasan xirroodha. Naannoo kana beekaa. Waa'ee lafti lolaaf kennattuudha. Maaliif baddaattis ol baata gammoojjii hawaasittis gabbuuta. Bita gortee gara Baaleettis deemuu dandeessa. Sochii qabsoon Oromoo dura abaa'uun hoggaa dhalattu godhan dhaabsisuudhaaf Haayila Sillaaseen fa'aa achii eegalan darbuun itti fufe. Warri Ihaadeegis kanuma godhu turan bilchiginnaan sarmuu dhaalte waan biraati miti. Waan harayaa miti. Asa kun akkasi. Seeruu fudhadhaa. Seeruu abbaas. Seeruu abbaasoo gara tokkoon agaarfatte achi baata Baaleetti. Gara tokkoon Cilaalutti ol baata. Gara kaan Arsii lixaatti gara Gadeebitti achi deemta. Waraana gama sadii walitti dhufu kana ijoolleenis wanni bakka sani ciccituuf it is essential for their supply line. Mootummaanis wanti bakka sani dhaqee amma fakkeenyaaf ganda Abdiillu maal janiin seeruu keessa buqqaasan tun specifically Google irratti dhayitee hoggaa laaltan very essential. Kanaaf uummata sanis ka buqqaase mootummaadha. Wanni buqqaasanii maaliif riphee lolaan bakka sanii akkan barreef kajaa'uudhaan jechuudha. Kanaaf tooftaa isaan ittiin deeman kana hubachiisaa deemu mootummaa qofaa miti. Ijoolleen jeequmsa hedduudha kaasan bakka adda addaatti. Uummata Oromootiif qabsoofnee hojjan taate. Uummata rakkoo keessaa baafnee hojjan taate naamusni murteessaadha. Riphee lolaan uummata keessatti naamusa hin qabne kan mirga uummataan eeyine kan uummataa naannoo hin qabne muddatu. Shiftuma ta'e hafa. Mootummaanis hoggaa riphee lolaan lolu nageenya uummataatiif kabaja uummataa dursuu baate akka Fikaaduutu weefaa jedhanitti galaana goiseetiin qurxummii qabadhe jennaan ta'uu hin danda'u jechuudha. Soo kaarsiitis sanitti irra dabarraa ka Doftor Ammatteeti. Galata ulfaadhu xiyyatti de bakka uummata Arsii kanaaf Harargee kana waan murtii guutuu irraa hafte si yaadachiisee tumaan amma yeroo garagaraatti itti tara xiyyatti bakka kana walitti aansituu fi uummanni illee dhageeffataa jira. Yeroo garagaraatti amma gaafa Wallaggatti lolli ta'ee Shawaatti lolli ta'ee bakka hundatti yeroo asirraa waa ta'anii nutillee akkuma nama aga tokko miidiyaa tiktookii kana fayyadamuutti doolaara 50 illee osoo taate walitti daddarbinee gara biyyaa ergaa turre. Gaafa gara biyyaa garuu hedduu gargaarsa illee danqaa godhata. Amma uummatuma keenya ka Arsii ka seeruu abbaas ka buqqa'e kana gara nama 20,000 amma kara 20,000 hubatee jira. Asirratti namuu quuqama dhuunfaa isaatirraa qabu kun harcee bitaa, kun qamadii dheedhii bitaa, kun zayitii bitaa, kun firaashii bitaa, homa garaa godha. Waan gariin immootu uummata kana deebifnee achumatti dhaabna. Uummanni kun kadhataa miti, kadhallee hin barsiifnu. Deebifnee ijaarraa jedha.
yaada kana yeroo kaafnu warri mootummaa immoo karaa buusaa gonofaatiin birrii walii guuraa ergaa jedha achi malee hin ta'u gargaarsi amma waan kana ummata kana deebisanii yaada ijaaru mana kana ijaaru moo karaa ittiin ijaaru hin jiru kun birrii karaa buusaa gonofaatiin jettanii taroollee gaafa ummanni keenya karaa argee buqqa'ee lotorii ummata tokko fooqii hundaan ijaaramee jedhanii waan kana wal qabsiisi ummata buqqa'u kana sila bakka inni buqqa'etti dhabuu akkuma danda'e harcee haa bituuf moo harceef zayitiif firaasha sharaa haa bituuf moo hamma danda'een ummata kana achi deebisuuf furmaata moo warra buqqa'e kana furmaanni isaa maali jettati Jawaar? Furmaata yeroo gabaabaatii fi furmaata walumaa wal qabataa dhiifama yoo carraa naa kennitanii gaafima kanaa walirratti nu haa deebisu. Salaamu alaikum akkam jirtan jechaatti nana sagaleen keen dhagamu sagaleen hin jiru tisikitee afaan sirreeffadhu. Ayyee galatooma uffaadhaa galatooma. Kanumaa wal qabatee waa'ee buqqa'iinsa hawaasaatiin wal qabataa gaafii kiyyalleeni wanti amma seeruu abbaas naannawa kanatti deemaa turee fi wanti hawaasa keenya godina Baalee Aanaa Goobbaa ganda qonnaan bulaa riraa irratti deemaa ture waan wal fakkaatudha. Buqqa'iinsa uummataa hawaasa kana Jawaar akka asiin durallee irratti haasofnee jira. Uummata kana ji'a sadi dura buqqisanii sharaa jalatti lafa misoomaaf jedhanii akkuma beektu lafa misoomaaf jedhanii uummata kana buqqisanii gongomaa lafa gammoojjii uummata lafa qabbanaa keessa jiraatu uummata qabeenyaa fi lafa isaarraa midhaan isaarraa buqqisaniitiin hadda gongomaa lafatti badheetti naqanii jiran. Sharaa jalan naqanii ji'a tokko dura roobni itti roobee daa'immanii haawwan achi jiraatan san akka viidiyoo miidiyaa kana gubbaa arganitti uummata kana haroo fudhatee sharaa isaan qabanii harcee isaan qaban roobni jalaa dhiqee uummanni sun hadda badheetti darbamee akkasitti jira. Kanaan wal qabatee otoo hawaasni kun akkana jiru namoota tokko tokko ganda keessatti hafan riratti hafan horiidhaan achitti hafan daa'imman isaanii harkaa beeloytee ammallee kan gongoman kan daa'imman harkaa beela'ee oddoo duraan qabanii dinnichaan goommana fudhachuu jum'aa deengaddaa kana rira dhufan. Wayita kana dhufan mootummaan waraana itti naqee dubartii 16 daa'ima irraa mana hidhaa Goobbaatti hidhee asi jiran sa'a kanatti. Hawaasni kun walumaa galatti naannoon gaarreen Baalee wal qabatu kuni buqqa'iinsaaf warra qophaa'ee jira. Rira buqqaatee jirtu qophaa irratti buqqisanii jira uummata riraa. Asiin dabalatee gara Buchaaraa Yaawweegee Harannaa Harichoo Soontiqara Caffaa Dheeraa naannoonni kun marti warri itti kennamee gaarreen kana keessaa hawaasa kana buqqisuudhaaf qophii irra jiru. Warra dhumate keessattuu warra Weegee Harannaa gara naannoo Adaabbaa asiin hanga Osse'ee hanga kunniin marti itti qophaa'ee jira. Furmaanni hawaasa kanaa walumaa galatti lafa isaarraa buqqa'ee akkuma naannoo birii irratti yoo uummanni buqqa'u ummata yoo kaasan misoomaaf yoo kaasan egzaampilii yoo fudhannee naannoo asii ganda warra airportii Bushooftuudhaan buqqisan ummata naannoo kanaati atleast xiqqaatu bakki jireenyaa manni jireenyaa kennamee fi bu'aan bu'eefii jira gasan. Garuu hawaasni kun marti buqqa'ee hadha uummanni kun maaliif badhettafe? Uummata kana yoo isaan dubbatan yoo isaan lafa keenyarraan buqqaanu jedhan doorsisni irra godhamee uummanni kun hadha badhetti naqameetiin dhumataa jira. Ayyee godina keetii san nan beekaa? Yes. Gaafilee akka ol ga'uuf. Okay, go ahead. Gaafilee akka ol ga'uuf ka dura gaafatame ka uummata buqqa'e. Baajawee arsii qofa naannoo seeruu qofa miti. Arsii qofa seeruu aanaalee jiru buqqa'ee jira. Harargee lixaa aanaalee 5. Careful. Arsii qofa hin jeenaa. Dhugaadha the center of crisis at this point Arsiidha. Dura Wallagga ture Shawaatti dhufee Arsiidha. Garuu Harargee lixaa Shawaa bahaa Shawaa kibba lixaa Sooddo Daacii irraa kaasee jechuudha. Akkaataa tilmaama kiyyaatti namni miliyoona 1 oltu buqqa'ee jira jechuudha. Uummata buqqa'ee kana furmaanni dhufu maali? Gaariidha amma yeroo tokko seeruu irratti fokus gochuun takka ganda sana irratti fokus gochuun maanejmentiidhaaf gaariidha. Furmaanni sadarkaa lamatti tokko yeroodhaaf namni bu'aa. Waan ittiin jiraatu waan yeroodhaaf nyaatu nyaata nyaatu jechuun gargaaruun barbaachisaadha.
Waara garuu qeessaatti akka deebi'u. Qeessaatti immoo akka deebi'uuf nagee buusuu irratti jijjiiramni dhufee gara naannaatu gara kaaniin jijjiiramni tokko dhufee uummanni qeessa irratti deebi'ee akka dhaabatu. Maaliif laal wanni ta'e beektaa baalagummaa mootummaa sanii uummanni zabana lola abdii ileedhaa buqqee hangammaa kan deebiin jira. Ka Somaalees kan deebiin jira. Ka Oromootis Baalee jira. Harargeera jira. Somaalee keessaa jira. Boorana keessa jira. Wallagga keessaa akka buqqee Oromoonis buqqee hin deebiin Amaaras hin deebiin. Naannoo adda addaatti. Ittiin Itoophiyaatti gara nama miliyoona 5 olii jira yeroo ammaatti akkana buqqee jiru jechuudha. Kanaaf ultimately namni qeessaatti yoo hin deebiin akka mooraalee bakka biyya Keeniyaatitti maddiidama tursiisuu hin dandeenyu. Kanarratti dalaguudha barbaachisa. Hariiraa kanallee waliin qabatu garuu ati tapha hariiraa waan taateef siif hin deebisa. By the way, I'm proud of you. Qabsoo amma godhaa jiru keessatti namu keezii specific ta'e qabadha amma laal waan bareeda amma arginu hima. Amma murtii guutuu dhumma jimaa kana shaampiyoon godheetti deemu jira. Dhimma Oromoo waliigalaa hin dhiifne. San keessatti garuu keezii tokko specific godheetti ittiin deemu jira jechuudha. Gurbaan kun immoo godhiin kuni yeroo hunda gaafa bilbilaa bilbiluus gaafa feesbuukii katabuus gaafa hunda dubbii riiraa fida jechuudha. Giddumaan anas arraba irra kaa'ee jira biyyas Oromoo guutuu arraba irra kaa'u jira jechuudha. This is good and I'm proud of you guys. Kuni wanni ta'uu qabu kan amma namuu qe'ee isaatitti maaliif goonni abbaa keessa jiruuf ni fa'a. Kana fookas godhaa deemuun jajjabeessuun barbaachisaadha. Dhimmi riiraa adda kanaan lolaanii miti qabu eeggatu manni riiraa. Manni riiraa lafa isaa fudhachuudhaaf diil Imireet wajjin godhamerraa lafa isaa fudhachuudhaaf deemamaa jira. Bosona tiisuudhaaf ijame uummanni kun bosonni kunii fi uummanni riiraa walumaan dhalatee achi gahe. Akkasii walumaan. Bosona osoo hin jirin keessa deemaa jiraatu uummanni sun. Dachiin gabbattuu waan taateef dachii xiqqoorraa ni gargaaranii adeemtanii gaafa shalli toofii raafuu nyaachuu turre. Aananiin jiraata, dhadhaan jiraata, deemaan jiraata uummanni sun. Bosona osoo hin tuqin. Bosona eenaan excuse miti. Dhugaa yoo dubbanne amma gama asaanu gama diinshoo kanatti bosona miidhuun ni mul'atti. Gama riiraatti hin jiru. It's not fair haalli tiriyaa isaan. San waa haajaan immoo hoggaachii buqqaasanoo. Gammoojjiitti gad ergan. Uummata baddaa gammoojjii namni baddaadhaa gammoojjii baddaa keessattuu uummanni qonnaan bulaa jiraachuun baay'ee tuufaadha. Odoo haala mijeessiniif achi geessan osoo mana hin ijaariniif dachii isaanii qopho'ite hoo kaabineen walii hirtee isaanii jechuudha. Shira hammaatu uummata riira irratti dalagame. Kanas guyyaa tokko guutuu fudhannee uummata hubachiisuun hedduu barbaachisaadha jechuudha. Gaafii bareeda kaafte. Doktor maal kaasaa ture isa reefu ni naaftaa akkasa. Suni gaafii lama tokko warra biyya bulchuu irraayi warra gammachiisuuf tokko immoo warra sheekota irraayi ustaazin illee jiru qaamallee dhufanii inbooksii waan ta'eefi gaafin ka warra biyya bulchuu Joowar Abiyyiin jibbaa sirna kanatti ijoollee biyya bulchaa jiru kanatti hinaafaa malee uummataa fi miti jedhan gaafii akka warra paartii isaaniitti suni namni sheekaa tokko immoo sirna Abiyyi kana keessa nuti akka islaamatti mataa ol qabanne yoo isuma kana sirreeffanne hoo sirna kana sirreeffachuun hin danda'amu waliin mari'achuun hin danda'amu isintu dide moo isaantu isiniin mari'achuu dide jedhan gaafii inboksiti deebii isinirra ayin. Ayo kalau tu mereka hinafa mali shoferni miskini shoferra badai sarra jima feeduuf osoo adaamaan gahin hin alaakamin hin ajjeefam jechuutu Abiyyitti hinaafudha. Maafiyaan wal jaarte miskiina hiitee cafa hiitee maallaqa baankii isaa keessaa hin naanneeffachuun dhaabbachuu qaba jechuutu hinaafudha. Reefu gaafii tokko gaafatee ture murtii guutuu siniif hin baasa viidiyoo san. Wallahi hoggaa shiftaan makiinaa dhaabsiftu hunoo dhaabsisuuf deema itti dhukaase oosirritti hin dhooyine huno amma gubuuf deema gaazaan tuqate jedhanii haasa'u jiran laayif ta'anii ilaalan warri mootummaa. Diroonii qaban
Amma mootummaan akka durime oraal sitti argitu duroo ilaalaa jiran ta lafa buusuu dandeessi. Dhukaafnaan namni irraa dheessuu danda'a. Osoo isaan laalan itti dhiisan jechuudha. Maaliif inni ammatti gadi hin dhiibne nageenya namoota ergeetii jechaan ni godhe. Shakkii turree amma dura bara evidensii ni qabna. Amma karaa borduu deemni dhufu irratti buufata waraanaa hedduu jira. Achuma cinaatti hoggaa shofeerri aboo nu qaban jeeyyu nu laallatu jedhanii. Asiin gara salaalee kanaas akkasuma jechuudha. Kun dadhabuu humna dhabuurraa osoo hin ta'in amma shiftaa kana dhabuun faan waan waraan guddaa barbaachisu diroonii gandara deemanii ijoollee takka takka irra dhukaasaa oolan. Ijoollee ribeelola Amaaraa fi Oromiyaa keessa jirtu nama tokko ajjeesuuf irra dhukaasaa oolanii akka tumaashaatitti uummata kana eeguu ni danda'an. Maaliif diroonii waa lama hojjetti? Sarviilaansi and attack ni ilaalti laayivii si garsiifti waan ta'u jiru. Dhugaas immoo karaan gurguddaan Finfinnee geessu hundi security kaameraa fi sarviilaansi dirooniidhaan eegama 24 hour. Waan hin torbaan dabree irra gahe qabatamaa jechuudha. 24 hour laalan osoo laalan itti dhiisu jiran. Waa'ee tokko warri saamu keessa jira garuu warri olaanu waan saamurra waan argatu osoo hin ta'in they believe in governance through crisis. Uummanni guyyuu waa'ee madu'uu fi waa'ee ajjeefamuu fi waa'ee saamamuu kanaan bizi ta'e waa'ee jireenya sadoof qananii akka hin yaadne itti godhaa jiran jechuudha. Kanaaf waa'ee kanaa dubbachuun waa'ee nama ajjeesanii reeffa harreeffamuu dubbachuun waa'ee madaabaraa biliyoona 22 bitame. Oni bitanii daaraa bitanii 22 billion maallaqa biyyaa. Waa'ee kanaa dubbachuun abiyyitti naafuu dharabbii jaati. Wajjin dalaguu hajamu kana ni beektanii waa hedduudha yaalle. Ka hinaafuudha osoo bar waan gaarii dalaganii waan nama boonsu dalaganii wayi osoo waan aan ta'ee bakka isaanii hay nama jeesanitti ni naafa. Maafia dhibbaatti sama jaaranitti ni naafa. Ummata miliyoonaan buqqa'u kana aan buqqisuu dhabeeyyeetti ni naafa jiran. Sanii miti. Ankalee isaas ijoollummaa ni qabsoo tanas seeni. Osoon siyaasaa bitaa mirgaan beekin roorroo qeenna dhufteetu ija kiyya duratti waanin argetu qabsoo na seensise. Saamicha naannoo keenyatti gabaree teenya irratti ajjeechaa godhamaa ture. Qe'ee teenya irratti simbal jedhanii hoggaa nama mana hidhaa keessatti gabaree sana laala. Ruuma xiqqaa kana keessatti xaabiyaa jalti nu bira. Astiin dagachuu hin danda'u. Akka qoraanitti akka itti dhiibanii itti cufan turan. Ansantu qabsoo na seensise. Har'aas irraa dhiisee ture yeroo ga'a masati dhiisee keenya jiraachuun ture. Hammaataa deemnaaniin siyaasa deebi'ee jechuudha. Ammas taanaan hinaaffaa isaanii osoo hin ta'in gocha isaan godhaniitu na deebisee. Waa'ee musliimotaa mirgi bilaashin mootummaan sii kennu tokko hin jiru. Oromoonis waan argatte dhiiga fiitiin argatte qabsoo fiitiin argatte. Waggaa 50 itti dhumnee itti cabnee itti arganne malee fakkeenyaaf wayyaanee maal jechuudha federaalizimii isinii kan jette federaalizimii isin nuun kennine moo nuutu qabsaa'ee nama keenyatu abboota keenya qabsaa'ee fide. Mootummaa Oromoo maal nuutu baadhatee wasaasaadha. Anaan gurra isaan kaa'e Oromoon kan musliimaa yoo fudhatte hoo mata akka sanaan namni daggataa bara. Qabsoo qeerroo ti fakkeenya akka ta'e qabsoo dimsaa chiniisamaa jedhamu. Ka gaafa mallasfaan dhoortoo biyya faranjiit irraa argataniif fayyadamuudhaaf jecha alabash waan jedhamu fidanii dhufan uummanni dideet qabsaa'eet tokkummaa isaa agarsiiseet alabashii sifirraa fincilsiise dhoorkee mootummaan itti dhufte yoo jara kana yoo akka deebifnuuf taate malee jarri kun ammallee lukaa jedhanii deebisan. Kanaaf sheekonni fi ustaazonni yoo qabsootan keessa jiraachuu baattan afoo hin alillahi. Garuu isiniitu isin jechuun jedhar ustaazotaan isaa koreen 17 kana achi keessa qabsaa'e. Jummaa waltajjii mormiititti jijjiirameeti harka dhufe. Kadhaan kan dhufe hin jiru mirgi. Mootummaan abadan mootummaan takka kadhaan waan namaan gootu.
arganneef alhamdulillah jedhee tabira gaafachuudha gaafata mootummaan. Amma booda immoo kana booda wanni nama duuba nama deebisu illee hin jiru. Ustaazonni hedduu yaalan sheekonni gurguddaan anaaf abiyyi yeroo hedduu waliif fidan beeku. Yaalan dhugaa wanni gochuudha. Wanni isaan jedhanis ni beeka. Guddoonnis abbootiin gadaas sheekonnis keessonnis hedduudha yaalan dhugaadha. Nagaa biyyaa waan barbaadaniif. Kabajaan qabaa biyyaalii isaanii saniif. Wanni hin taane garuu isinitti hima. Zulmii osoo argan. Zulmii osoo argan. Nama akkana buqqa osoo argan. Shofeera miskiina garaa goggoifatee halkan san keessa. Barkaraa karoonni haraa dhufan ammallee karaa tokko jira bar karaa baddee isa irraa akka dhufu karaa caccaba tokko san keessa deemee namni dhufa ittiin sanillee cufuun oolle halkan saniin hirriba dhabanii dhufan. Sanumarratti yoo hawaanii uummata fitaa jiran. Karaa san irratti amma laal. Ifiifuu karaa san irra deemuun du'a bee. Asuusu wariyaa. Uummata kanaaf dubbachuuni laal. Mootummaa waan nu gooteef nu godhallee ajaa'anii galatoome. Garuu immoo boona mana ajjeesin ajjeesu irraa dhoorge. Saamichi amma godhamu kunoo. Ka dukkaana irra deemanii akka shiftaatti milishaa fi kaabineen namarra guurtu boo hayitii teetan hagaramatti hin dabrin namaan jechuun tun waanuma warra sheekotaaf qeessota irraa eeggamudha jechuudha. Kanaga ayyee. Oke, monitornya mana? Monitor nama buusina seera maleedha. Galatoma ulfaadha. Ijoolleen monitora qabdan. Neetworkii kee irratti fakkaata. I think hawaasni keenya kabajamaan uummanni bal'aan namoonni 86,000 wal geettanii abbaa qeerrootiif qarree dhageeffataa jirtan galatoma ulfaadha isiniin jenna. Yoo kun asitti haga humna isaatiin kamana manaaj godhaa jiru akkuma hin huban doktorii keessan ka biyya chaayinatti waggaa 27 barate Haayila Sillaasee as dhaabbatuuf faarsa jedhanii asumaan promoot godhanna doktorummaan xiyya jawaariin birallee naageetti alhamdulillah. Galatoomaa ulfaadha namoonni ajjitan hundi keessanuu galatoomaa asumaan manni kun mana abbaa qeerroof qarreetti mana dhuunfatii miti waan ta'eef hundi keessan fooloo godhaa warri kanaa gariitu Miskin akka kennaa namoonni waan beekne kun miliyoona ol qabanii abbaa nama hunda abbaa Oromoo hunda abbaa Oromoof Oromiyaa fooloo godha miliyoona akka galchitan abdii qabna galatoomaa ulfaadhaa namoota carraa hin argatin keessa Oro 86 garuu areeda isaan ture sinadheesse Abu Sabraddiin dura carraa kenna hin dheeresina daawwaa keessachi seentanii jechumaa fi namoota baay'ee jala kana Jawaariin gaafii gaafachuu barbaada daqiiqaa lama qabdanii jechuudha. Akka namni waliin ifannee fi daqiiqaa lama keessatti Abu Sabraddiin waan gaafachuu barbaadan waan itti dhaammachuu barbaadan Jawaariitti haasa'uu dandeettu gaafachuu dandeettu galatooma ulfaadha. Tole obboleeyyan kiyya kana dura jiran dura na dabarsitee gaafii kiyya kan deessuuf galatoomi carraa naa kennuu keetii fi akkasuma assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu haaji jechaani. Ijoollee daangaa deegaa gammoojjii mi'eessootii waa'ee daangaatii hojii wal qabatu kan gaafachuu barbaadu. Daangaa keessattuu baabbilee irraa mi'eessoo hordoddiin lafti naannoo Oromiyaa keessa jiru. Aanaa mi'eessoo irratti jalatti hordoddee gaafa mi'eessoo jala jirtutti magaaluma Oromiyaa daangaan kun yeroo hedduu itti beellamamaa ture, itti haasawamaa ture. Ammallee saamichi daangaa sanii hin dhaabbanne takka kana lammaffaa ajjechaan daangaadhaa kuni yeroo hundaa'u akkuma itti fufetti jira. Furmaanni waan kanaa yoo maal tahaa akka keetitti tokko kana lammaffaa dhugumatti Itoophiyaa keessatti gareen wanni amma sooshaal miidiyaa irra dhiyeenya kana waan deemaa jiru akkuma yaadatti kan nuti barbaadeeti wanni Somaaliyaa keessatti eegaa turre san Itoophiyaa keessa dhugumani jira. Wanti kun gochoonni kanaa kun amantii fi saba amantiidhaan walitti hin buusuu kanarratti illee akka yaada nu kan nuti barbaada. Sadaffaa ammoo dhuguma qabsoon gartee uummata Islaamaa sheekota gartee qabsoo qeerroo dura ture ni dhalchite jechuudha achi as dhufa. Yeroo gartee mootummaa kanaa keessatti uummanni Islaamaa illee hanga takka mirga isaanii malu san harkatee jira. Uumaan qabnu san mirkaneeffate qabsoo isaati.
ambi gartee osoo silaa gartee walitti dhufanii mariin godhame yoo hajja usan asliin kaasee jira galatooma. Ayyee galatoomi. Kaijar so deebifne orro itti aansi namoonni yaada kannate saniifin gabbu'e nama jalaayi namootni akka yaada harkataniif murtii fi sheekaa sanaa gabbuuse sheekaa billee jechuu barbaadeeti warra carraa akka harkannuu fi waliin sodaatinaadha. Gaafii namni akka gaafatu Asli fi Hamzaa mana akkasii keessummeessa orroon itti hafu walirratti deebisa. Orro itti fufi. Warri carraa kana nuu kennitanillee Jawaarilleen asirratti argamu feetii hedduu itti gammadee jira. Waan kana yeroo hedduu dura yaadaa turre akka adda asirra dhuftu sagaleen uummataa guddaan as gubbaa jira. Matti gaafii kiyya seena gaafii agaa. Sagaleen kee hedduu dhagamu Oro. Anillee gaafii haga afurii takka qaba amma dhagama Asli. Eesin dhagaa. Gaafii afuriin qaba. Tokkoffaa waan ideoloojii qabsoo Oromoo keessa jiru kana ilaallata. Akkuma beekamu ideoloojiin lamaa tokko yeroo hedduu hayyoota kennallee gargar baasee jira jedheeti ani yaadu. Tokko waan Itoophiyaa dimokiraatimsinaa jedhuu fi akkasuma warra biyya walaba taate ijaaranna Oromiyaa jedhu jidduutti wanni kun ideoloojiin kun haga yoom qinama walii osoo deemu osoo kileeris hin taane osoo walis hin cabsine akkanatti goolii dhumaarra yoo geenne qabsoo uummata kanaa cabsaa jira yeroo hedduu wanti kun yoom hiikkata. Tokko namoota Itoophiyaa dimokiraatimsinee tasabaaf sablammii taatu ijaarra jedhu keessaa atillee nama hangafa. Warri akkasuma biyya walaba taate ijaarannaa lakkii Itoophiyaa dadhabne ijaarraa abbaa gadaa irraa kaasee uummanni kun mata dimokiraasiin galuu fi miti jedhee warri akkasitti qaban warra lakkoofsa xiqqaa ta'ee miti jechuudha. Waan kanarra cinnaan takkaa gaddeettanii akka hayyoota uummanni kun qabuutti akka warra ideoloojii walabummaatiin deemuutii fi warra dimokiraasii Itoophiyaatiin deemuutti mari'attanii beektu yoo mari'anne uumaaf kana naati deebista. Isa lammataa ijoollee amma bosona jirtu tana tamakalee yeroo qabsoo maaster pilaanii qabsoo qeerrootillee hoogganaa turte harki wayyamni keessattuu yeroo isin mana hidhaa seentan Hacaaluun ajjeefame gara bosonaatti ijoolleen kun hedduun isaanii harka kanarraa booda jechuudha. Irra guddaan isaanii ka bosona kana seenan ilaalcha ati ijoollee tanaaf qabdu deeggarsi ati isaaniif gootu hoo jira maal? Ijoollee tana itti amananii rakkoon kenna qawween malee furamu jedhanii itti jiranii akkasumas dogoggora isaan qabanis yoo jiraate gorsaa jabina isaan qaban jabeessaa wanni ati qarqaraa jirtu jira waan jedhu ka itti aanu ammootu hoogganaa qabsoo qeerroolee jechuun dandeenya hoogganaa viidiyoo duraanii obbo Lammaa Magarsaa irratti waan dubbatti qabda gaafa inni hanga dabarsee Abiyyiif kennu. Tana dabarsee kenninaan carraan siyaasa isaa asirratti dhumata jettee jirta. Akkuma jette san siyaasa carraan isaa dhumatee cal'ise moo Lammaan rakkoo biyya kanarratti uummata kanarratti deemaa jiru kana arguu dadhabee haga ammaa waan tokko dubbataa waan inni karaa garaa jalaatiin hojjetutu jira. Waan jedhu isin lammataa akka yaadaattis si kaasu TikTok kanarratti dhaloota hedduutu asirra jira argaa jirta. Ijoollee beekamtii hedduu qabanitu asirra illee jira argaa jirta. Dhaloonni kun siyaasaafis ta'u hawaasummaadhaaf namoota akka kan keetii kanarraa leenjii isaan barbaachisa jedhee yaada. Waan hin taane irratti yeroo isaanii warri dabarsan lakkoofsa hagana jedhamee himamuu miti. Dhaloota kanaaf akka nama waan hedduu hubatee waan hedduu qabee deemuunitti guyyaa tokkos taatu sa'a tokkos taatu osoo waqtii nuu kennite bifa leenjiitiin miidiyaa kanarratti dhaloonni kun akka tartiiba tokkotti deebi'ee gara tokkoon luucca'ee hawaasummaa irratti barnoota irratti yeroo isaanii fi barnoota isaanii irratti waan hedduu irratti akka dabarsanii fi akka leenjii nuu kennitu kan akka yaadaa fi gaafiitti si dhiyeessa fixadhee jira. Galatooma. Ayyee galatoomaadha. Gurbaan beeksoo kaase. Eda waan takka takka osuma waan furuu osoo danda'u balleessan jira. Waan hin qabataman beekamu gaafatte.
rakkoon daangaa sun yeroo dheeraatu gangalataa dhufe. Gangalataa dhufee referendamii goone jedhanii kalata qabaa referendamii isa inni beekna. San booda bara qabsoo qeerroo kan itti daamsana jedhanii uummata wal fichisiisa. So sagantaa karoora lama tarsiimoo steeppii lamaatiin itti seenne waan san dhugaatti deemu. Tokko kan yeroo gabaabaa nagaa buusuu, lola dhaabsisuu fi nagaa buusuu. Sadaffaa furmaata waaraa jechuunis daangaan bifa ifa ta'een akka sararamu. Sadaffaa immoo hawaasni kun misoomaa fi hawaasummaadhaan wal hidhataa akka deemu jiru development project baafneeti kan deemne jechuudha. Moyyaalirraa hanga hardiimitti hanga naami lafa teessadii olta karaa jiru sana maali Dooba. Yoobaan gaman hanga mi'eessota bartee gara Awaashitti dhuftu kanatti Bordoddee na Awaashi. Bordoddee hanga Bordoddeetitti Moyyaalirraa hanga Bordoddeetti gosoota lamaan jira. Hanga konfiizyina godhanitti gaafa tokko waan ta'e hima. Gosa lamaa dhufe gosa Oromoo fi gosa Somaalee. Gosti Oromoo sun afaan Oromoo haasoo itu afaan Somaalee beekti. Gosti Somaalee afaan Somaalee sirriitti hin gahitu afaan Oromoo haasoo itti. Gara baabbilee kanaan seeta.